Daliilun alaa qillati aqli jedhan, uumamaayyuu buklima jechaanu. Ajaa'ib. Hir'inuma aqliiti. Nama guutuu hin taane. Bukli jechaan hiikkaan isaa aqlii hir'achuu jecha. Hiikkammaan isaati jecha. Gara kee deebi'uuf deema, ustaaz. Reefii namichi uffannisuu deemeeti qarshii haada ittiin bitu santu garaa isa nyaatee ati jette suni gaayaa. Birrii funyoo ittiin bitee of rarraafamutu. Inumayyuu ani asin dura maal dhageessi fakkaate, guyyaa guutuu deemaa oole, birrii takka jennaaniin haada san shilingiif sumuna naa godhaa jedhee didee galee jedhan. Yoo naan hir'isin hin bituu jedhee. Isa ittiin du'u. Ittiin du'u. Amma waaqi haqiiqaa lafarra jiru irraa haasofna waan ta'eefi, yeroo baay'ee yoo argite, kan asoo dhukkubu qarshii baasuu diddaa hospitaala irraa siree irraa aadutti jira. Ehee, mana taa'a. Nama biraatii mi barka dhukkubsate namaa kenni hin jenneeni. Isuma. Laal, buklii fi shuhii kana qajeelatti addaan baasuun barbaachisaa waan Deem ta'eef. Of hime, of hime. Faqriin gariini namaan kennin siin jetti. Tolibboo. Qalbumti. Qalbii Qalbii keessaa qabda waan ta'eef. Gariin immoo ufumaayyuu hin kennin siin jetti matama keetii. Ofuma irratti doynoomeetti. Ofuma irratti doqnoomi siin jetti. Ishibboo. Ofirratti doynumu. Ila. Ofirratti doqnoomaan namichi gaayaa doqnummaa irraa ka dhumaatti isiidha beeke. Abkhalannaas jechaadha. Uffata kee irratti doqnoomte. Inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi, osoo Rasuulli bar uffanni kee, nyaanni kee, wanni ati itti fayyadamtu kun kennaa Rabbi sii kenne kana itti fayyadamuun kee Rabbi biratti bari la in shakartum la aziidannakumiin bar akkanaan hin dhufne. Wahuma qabdu kana uffattee, bareeddee, tolfattee, nyaattee, itti fayyadamtee, ni'maa Rabbii kana yaa Rabbi sinnaa kenne jechee galatoonfachuuni ibaadaadha mataa isiitiiti jecha. Gariin isaa uffata irratti ganamni Aayidal Qarniin kitaaba isaa keessatti maal jedha si fakkaate? Laa tahzan kitaaba jedhu sana irratti. Kitaabni sun haasollee wayiiti kitaabichi. Ajaban amma in ajabee jedhe ummata ammaa kana. Biyya kana keessatti tooba torbaa birrii 100n 120n bituu hin dandeettaa jedhe. Sirriidha. 15 shanii. Sirriidha. Ameerikaa Suudiitti. Saudiitti tooba torba bituu hin dandeettaa jedhe. Akkan. Tooba torbaa immoo taayidii birrii tokkootiin dhiixaa jedhe, oomoo birrii takkaatiin. Tooba torba. Tole. Tooba torbaa kana keessa kana hunda dhiisee birrii 200n salbaaja bitatee namichi tokkicha. Namatti uf argisiisuu yookaan immoo isii sanuu akka jalaa hin ciccinne akka torbaa sanitti guyyaa hunda sooftiittu asirra jira jedhe, akka xuriin itti hin baane. Sooftii asirratti kaatee, sooftii asirra guuratee. Sababa namaatiin. Sababa nama maaliifi borullee dhiquun barbaadu. Iftaanillee dhiquun barbaadu. Sooftii asirra guuratee deemaa jedhe. Yaa akhi, birrii takkaan guyyaa torbaa osoo guyyaa tokko dhiise jedhe. Tooba kana birrii takkaan dhiqata jedhe torban isaatu. Oomoon birrii takka. Gaafa bukhliin si seene jedhe. Harka ol dachaaftee deemta jedhe shamizii akka wanni isii suni asitti hin xuroofneefi. Yoo xuraahe miicuun Qiyaamaadha. Qiyaamaadha. Kuni gaayaa buklii irraa namni uffata isaa irratti, nyaata isaa irratti, fayyaa isaa irratti deemii yaalami yoo ati jetteen qarshiin qaaliidha. Deemii yaalami jetteeni Birrii isaa dhukkuba sitti jabeenyaa. himatee Birrii isaa jabeenyaa. Birrii isaa jabeenyaa. Tole bbo. Biyya alaa na ajajanii hin deemu. Qaama isaatii bar, qaama nama biraatii miti. Ka warraatii miti, ka ilma isaatii miti, kama isaa, ka ruu isaa ittiin eeggatu. Birriinis bakka kanatti birriinis ittiin doynoomti. Namichuma isuma inni qabu kana isiinumti mataan isii sitti hin doynoomti. Akka ittiin sitti doynoomtu qaalicha tokkotu iyyuu biyyuma kana birrii miliyoona danuu isaa qaban. Foon nyaachuu dhowwuman akka birriin itti doynoomtu. Shoof birrii miliyoona danuu baankii keessaa qabaachuudhaan beekamu. Namuma keenya beeka dhuga. Foon hin nyaatan. Tokko eddee foon hin nyaatanuu, hoolaan qalatanuu, waa tokko hoo qalanis ijoolleedhuma hoo qalan malee isaan lazzaa xaamii foonii sana haakimiin dhowwitee waa wayii keessatti riihii kana keessatti waa marga jedhanii sababa foonii foon irraa kutanii naan foon agabanii gizee hunda bishaan keessa taa'u, daka sana dhaqanii bishaan daaku. Amma maali gaa, akkam ta'u, qurxummii ta'uu dhaba maluma hin qabanu jennaanii maa beeytaaf kolfite jennaanii. Amma tokko immoo ollaa mana kootii kana gala, gaara manan duraan keessa ture kana ollaa mana kootii gala, ijoollee danuu qaba. Ijoollee toora ijoollee sagal kudhanii qaba. Waan ittiin foon bitatu hin qabu. Qaalicha isaan kana haakimiin maal himti? Akkatti foon akkatti birriin itti doynoome. Haakimiin maal himti? Raafuu itti himte. Raafuu Irra bareedduu nyaanni keetii jetteen raafuudhaa jette. Goomana. Miliyoona kana hunda baankii ka'anii, alii Hindii dhaqanii qodaa fiduu, alii Taayilaandii dhaquu, Meeriilaandii dhaquu, eessa laandii kana dhaqanii qodaa fidanii dhufuu, maaloo dhaquu, laandii waa tokko namaan godhuu, duniyaadhuma irrattuu birriin itti doynoomtee, iddee nyaataa kana daka sanaa namaa daaku wayii jalaa majii cabe ta'ee, dhakaa isaa jalaa cabe ta'ee, ani hin beeku. Isaan raafuu qofittiitti itti himame raafuu nyaachuun. Amma isaan raafuu nyaatu. Namichi inni ollaa mana kootii galu kunis waan fooniin bitatu hin qabu, raafuu nyaata. Iddoo dhaqu qaba. Hin jiru. Amma isaan birrii 400,000,000 baankiidhaa qaban kuniif qaallichi inni bakka waan ittiin raafuu bitate dhufu kun gulliitiitti wal argani kaa. Eenyutu eenyurra jira? Kottu dhaggeeffadhuu kaa. Subhaanallah. Amma gaa isa ittiin waan bitu qabaatee bakka itti nyaatu dhaberra, isa ittiin gaafa argate nyaata waan ta'eef, isa ittiin bakka itti nyaatu qabu waan ittiin bitatu kana dhabe wayyan jedha. Gaafa argate nyaatan. Kun maslaa- Isaan kun qabanii bakka itti nyaatan hin qabanu, majii cabee Kuni maslahaa hin qabu. Maslaa hin qabu. Inni kun immoo gaafa argate isa amma gaa akka itti farqaan itti doynoomte asillee jirti beekadhu. Irra caalaa doynummaa kana haatii dubartiin kun xabi'aatti. Uumamatti xabi'aa dognummaa dubartiin qabdi. Uumama jedhan halqaa. Bayyeessa baay'ee baay'inaan irra caalaatti himamaa silas irra caalaan dognummaa qabdi dubartiin. Dognummaa kamiiti beektaa? Dognummaa maslahaa, dognummaa sii qusachuu, dognummaa ilmaaniif jecha laphee baachuu, dognummaa mana ila maatii keetti hin qusattu. Ahlii keessa hin qusattu. Itti arjoomuu barbaaddi hatteefaa gootiif. Garuu Bor rakkoon naquun namaa. Naquun namaa isa jedhu sanarraayyii dogna fakkaata. Sababaadha. Sababaa akkanaati. Sababaadha. Abbaa manaa dognan jaallattu dhaggeeffadhu. Kanumatti immoo ofii siitii haa dhoskitu, ofii siitii haa awwaaltu malee, abbaa manaa tokko tokko jira beektaa, isuma baasaa jiru iyyii achi garagalee birri na hiiku quncisa. Birriin quncaatee rakkattee muddamtee hudhamtee achi keessaa baate. Wallaahii lubbuun itti dhufe birrii akka cituufaa taate zaatii birrummaa keessaa baate. Osoo sukkuumamtu. Utu sukkuumamtu. Biyyoo haati isii nyaattee dhufti maallaqni. Dachee nyaatte kan ilaa lazzaan jireenyaa harkaa badi bututtuun kun achii as baatiin jedhe. Achi garagalee dognummaan inni ati arjoomuudhaa jecha waa dhoskitu jira maatii jalaa. Si galee arjoomuuf jecha. Arjoomuu jecha arjummaa kan koo kanan harkatti qaban jettee wanni ati dhoskitu danuu isaan jira. Dhugaadha. Dognummaa jecha inni dhoskamu immoo danuu isaan jira. Dognummaa jecha iyyii yoo inni harkatti barte ilaama, fakkeenyaaf yeroo ammaa kana keessa yoo dognummaan harkatti barte firdi beetii nageessiti. Sababa firdi beetii nageessite yookaanis immoo qabeenya koo kana qooddatti jedheetiyyi irra caalaa wanti mana kana keessaa kana jararraa asumaaf achi hajjabama. Wanni dognummaan namatti hin hojjenne hin jirtu jechuufan siin jedha. Daawwattoota keenya, ustaazota keenya lamaan irraa doqnummaan maal fakkaataa hin xumurre. Asbaabni doqnummaa hedduun jira. Jalqabumaayyuu aqlii hir'achuudha. Doqnummaan aqlima hir'achuudha jalqabumaayyuu jechaadha. Kennaa Rabbi sitti kenne, almaalu maalullah, keetii miti. Qabeenyi ka Rabbiiti. Qabeenya Rabbii irraa immoo Waa abbaa qabu doynoomtaa? Waan abbaa qabu doqnoomuuni. Atoo dhiiftee innaatti waan deemtee biraa biraa deemuu dhaala. qabdu. Lammaffaa rakkina imaanaatiin walitti hidhataadha. Imaanaan walitti hidhata. Bor maal nyaadhaa? Iftaan akkam taha? Kana booda namichi bar boruu jiraachuu isaa Rabbittu beeka. Har'a guyyaa har'aa kana ooluu isaa Rabbittu beeka. Waan iftaanii, waan waggaa dhufuu, waan waggaa 2, 3, waan waggaa 5, har'a booda yoo kana kenne kanattu narraa hir'ata jedhanii hir'inni jira. Hir'ina imaanaatiin walitti Gaaf qabatama. tokkoyyii Inni sadaffaan jaalaluma duniyaatu jira. Meeqam? Hubbul maal. Duniyama jaalachuu. Sassaabuu. Akka Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam "Walan yamla'a faahun illa turaab" hin jenne, ilma namaa kana arraba isaa kana ka guutuu danda'u gaafa biyyeen arraba isaa tuqxe guutamtii fi duniyaanii akka Biyyoon jedhan san- kokkee isaatti guunnamu. Gaafa ofirraa sirraa Kokkee godaane. namaa biyyootu guutaa. Jedh. Kan biraa zannii baduudha Rabbitti. Subhaanahu wa ta'ala. Rabbimatti zannii baduudha. Tana argadhe Tolibbo. tuni aakira kiyyaa. Carraan takkitti himaa. Amma nama gargarii yoo argite jette, "Carraan yeroo tokko itti fayyadami" siin jedha. Aadaa ta'e. Carraan yeroo takkittiidha itti fayyadami siin Hin qabuu jedha. Rabbi jechi Ilaa, booda. Kuni Rabbitti zannii baduudha. Akkan. Zan suu'iidha kun. Akkan. Waan sii kenne Rabbi sii kenne. Akkan. Ilma Rabbi sii kenne. Ilmi namaa bar ilmallee qabaattuu dabalachuu barbaadda. Digrii qabaattuu dabalachuu barbaadda. Haadha manaa qabaattuu dabalachuu barbaadda. Eeyyama akkana. Qabeenya qabaattuu dabalachuu barbaadda. Uffata qabaachuu, konkolaataa dabalachuu malee hir'isuu hin barbaadu ilmi namaa. Amaarinyaa keessaa kanan jaalladhe mucaan tokko. Maal jaallatte nan digamuu? Digamuu kana jaaladhe. Ka biraa الخوف من المستقبل. Biyyi akkana taate. Akkan. Lafti akkan taate. Akkan. Qabeenyi akkan ta'a. Siyaasni Waan biyyaa. dognummaa fiduu? Sababaa namatti barkunneen sassaabbii marti as. Asuma teetteeti. Siyaasaan biyyattii garan deemaa jirti. Dafii waan akkasii godhadhu. Bakka akkasii kaahadhu. Kaasii beela'u, kaasii rakkatu, kaasii buqqa'u, Sitti kaasii mul'atu. dararamu kun sitti mul'atu. Waan borga nama gaafa biyyi taatee ati kuntaalli 5 80 mana keessa bitatte kun dhumee san booda ilmaan kee ta'uu yaadda malee kaasii irraa deemu kana hin jiru. Kunillee jira jechaadha. Ka biraa bukliin uquubaa ta'uu namatti geessu. Adaba. Rabbiin isii galee gaafa ati hiyyummaa harka kee irratti يد العليا خير من اليد السفلى n jenne, harki kennu kuni bar harka ol aanu. Harka ol aanu kana yoo didde harka gadi aanu taataa bar, waan biraan taatu. To lamuma. Harki lamumaa bar. Lamu. لمن شاء منكم أن يتقدم wannaan abbaan barbaade achi haa deemu. أو يتأخر yookiin of duuba deebi'i malee jidduun hin jiru bar. Harki gubbaa yoo dide jala deebi'a. Kuni martinuu asbaaba buklii waan ta'eefi asirra dhaabbannee haalli nu amma keessa jiru kana maal fakkaata, sagantaa itti aanu walitti dhufna. Daawwattoota keenya, sagantaan hanga ammaa hordoftan sagantaa waa'ee duniyaa, duniyaan maal fakkaattii, nazara islaamaatiin, akka islaamummaatti, akka namoomaatti, akka ilma namaatitti duniyaan maal fakkaatti kan jedhu daawwachaa turre. Sagantaa itti aanuun hanga walitti deebinutti nagaan nu tura. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.